Booddeetti hafuun dadhabina Waaqayyoo maaliif booddeetti akkamne yaaduun barbaachisaadha. Macaafa qulqulluu keenya keessaa inni booddeedhaa dura ta'aa jedha. Hamma geessu quumatii kee kibdatii kee miizana yaabi. Hamma deemtu hamma dandeessu dandeettii kee kilaasii jabaa kadhannaa gali. Namni hamma malkii isaatiin jiraatu, hamma beekumsa isaatiin jiraatu, hamma amantii isaatiin jiraatu. Namatti amantii turate taanaan du'aa bara keessan guutuu diina qabaannaan gammadaa isin cimoo. Lola qabduuf maaliifan lolamaa yaadi? Akkasumatti malkii kee ilaalaniitu intala duuriyyee sanaa siin jedhu. Ati duuriyyee miti isa siin jedhee malee. Gaafa siin yaaddee Ruutii mee jira nama waa'ee ishee hin beeknetu waa'ee ishee dubbata. Bo'aas maasii keessatti argeetu eessaa fiddanii kanaa jedhe. Hojjetoonni akkas jedhan erga dhufte hin teenye gootaraa mootiitti hin galchitu. Gootaraa isheetti galchatte qarmii funaannatte. Intala koo gara maasii biraa dhaquun sin barbaachisu. Ati dubbiin kaasin malee dubbiin sirratti kaanaan hin sodaatin. Rakkina inni jedhamu kun amma jiraatee bor kan hin jirreedha malee kennaa Waaqayyoo miti. Waaqayyo dhala namaatiif rakkina hin laanne. Garaa Kiristoos Yesuus qabu ture qabaadhaa. Inni jedhamu kun amma qallaa isiitti hin fakkaatin. Qullaa dhaabatee wayyaanuu bite. Kiristoos garaa ofii isaatiin qabu garaa namootaaf qaba. Annaa jedhe abeet jette Eeliin argamse wuu jette ilaamee garbittii koo jedhe isa boossu kana lammata hin boossu waggaa dhuftu immoo hammattee deemta jedhe. Lafa boossetti ililchite ergaan si qaba. Lafa boo'aa jirtutti ililchita. Gaafa sii bari'uudhaaf jedhu sitti dukkanaa. Dukkana halkanii wayya dukkana guyyaa irra immoo. Dukkanni guyyaa hadagaan waan hin baramne waan ta'eef guyyaan dukkanaa hin beeku waan ta'eef. Lafa kanarraa namni maraatuun eenyunnaa jettan nama nama tuffatu. Bafitsum nama hin tuffatina. Saa'ol gaafa itti dubbatame maraate tun ta'e gaafa Daawitiin tuffate maraate. Utuu fayyaadha ta'e nama isaaf dibamee dhufe hin tuffatu. Isaayyaas boqonnaa 41 lakkoofsa 10 irraa maal jedhaa? Egaan si wajjinan jiraa jedha. Amma namoonni keenya mana gargaaree bicha watan. Waaqayyo namayyuu miti waraabessa gargaare. Farda du'e natu nyaate waraabessa nyaate. Waaqa gargaare. Si wajjinan jiraa gin Waaqayyo waraabessa wajjin hin jiru. Na gargaaree na wajjin jiraa adda adda. Na gargaaree biddeen midhee si biraa fedha. Mana sii kennee si biraa fedha. Na wajjin jira ayyallaa du'aarra si dabarsa.